tasbiin ati godhaa jirtu jedhe namtichi tokko taa'ee ilaala. Tasbii ati godhaa jirtu ka haasaa san godhaa jirta moo ka rabbii godhaa jirta jedhe. Dilii firra godhu jira walaa taate dunna laalaa bulmootatiin jeebi rabbiin. Rabbi irra wasan aba'uu jechuu walitti diliidhaan ta'u. Dhugaasaa. Tasbiinni qabu. Kanaaf dadhabnee jirra inshaallah halkan gaarii nu bulaati. Du'aayi gabaabduu nu booda. Du'aayi gabaabsite akka rabuusi. Ni aana Akkas yaaddiin. Tanaadha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أفونا الله لله عليه وسلم. أفونا أفونا لله لله. رب سنا ملكيس رب سنا ملكيس رب سنا قمتشيس رب سنا أرقتشيس بسم الله رب سنا أرقيس رب سنا مئيس مئوفتني كاتني هندائنا أرقوفتني كاتني هنترائنا فايتني كاتني هندوكوفتنا أرقتني كاتني هندبنا والجتني كاتني قدين جدنا beekamtanii kaatanii wallaalina bareeddanii kaatanii najatina bismillaahi rabbiin darajaa nam tokkoof hin kennine hunda keessanii rabbi haa kennu beekumsa beekamtii nam tokko isarraan fuune hadha booddee tokko tokkoon rabbi isinii haa kennu mana keessan ala keessan rabbi haa tolchu bifa keessan keessa keessan rabbi haa tolchu harka keessan harka gubbaa malee harka jalaa rabbi isin duraan taasisin aboo nama simboon isaa nuurri guutamee nuurri isarraan hidhanne nurri imana nurri bareeduma wardaa isii harkatti baatanii deeman kana qofaa miti wardaa jannata keessaallee qopheessee rabbi isin haa eegu wardaa jannata keessatti huuralayniin jannataa dhaabbattee itti nama simachuu deemtu san rabbiin isin haa kennu bo harki keessa wardaa duniyaa qabatee wardaa ganda jannataa qabachuu rabbiin isin hin didin wallah wardaan kun aqlii nama hedduu fuutee jirti aqlii nama hedduu buuftee jirti nama maraachitee jirti isin gadda jannataan moo akkam yaa salaam bismillaahi rabbi isin haa kennu rabbi isin haa gammachiisu allahu rabbana atina fid dunya hasana